Doya ashama arkafune nagamal to jiramti video kana do it share walif god ilman oromo qofti video kana nama video kiya kana argiti share walif god imarati keessa wara jirtan ijoolleen imarati keessa aaren keessa argamtani mucayyo oromo fi amar oso walin hojjechaa jirani mucayyoon amarri oromo waraante lubbuun ishii waan darbee fi mucayyoon kana waraante immoo waan baddeef warri aaren keessa jirtan warri mucayyo kana argitan seerata akka dhiyeessitan tokko lamammoo kushina madami keessi dirree waraanaa taatee jirti jechuudha. Dirree waraanaa godhatan akkuma Suudiitti ijoolleen Suudii bar'aa sana keessa dirree waraanaa godhanii ijoolleen amma akkasuma walajjeesu jiran jechuudha. Ammas Imaaraatti kana keessatti Dubaa'ii kana keessatti jechuudha. Waraana gonni gochaa jiran maaliif jennaani kan lubbuun ba'aa jiru immoo ilmaanuma Oromooti. Mucayyoon baqattee jirti madami ishillee miidhamtee jirti jechuudha. Madami dhumti ishii miidhamtee jirti. Mucayyoon immoo lubbuun ishii ba'ee jira. Kanaaf iyyuu aleen keessatti fattashaa waan gochaa jiraniif ijoolleen ala jirtan baay'ee of eeggannoo godhaa. Eriftiillee warri ba'aa jirtan dhaabadhaa waqtii kanatti jechuudha. Kan kana ta'e immoo kaleessa kasaati booda. Kanaaf ijoolleen aleen keessa jirtanii of eeggadhaa. Of eeggadhaa amma poolisiin fattashaa jiru waan ta'eef akka argitan hin ba'inaa. Warri mucayyoon kun immoo lubbuun ishii ba'ee jira. Warroonni akka mucayyoo kana warra nama nyaata qomcoota kana warri wali hojjetan of eeggadhaa. Isiniin dhageessan hoggaa of eeggadhaa isiniin jedhan. Maalati manni kushiinaa billaan arabaa xiyyitii taatee jirti jechuudha ilmaan Oromoo. Of eeggannoo cimaa isin barbaachisa. Viidiyoo kana immoo ijoolleen aleen keessa jirtan keessumaa share waliif godha. Maaliif jennaani of eeggannoo isin barbaachisa. Harka argitan ala hin ba'inaa. Mucayyoo waan baddee jirtuuf shoottaan barbaada. Kanaaf iyyuu of eeggannoo godha. Of eeggannoo godha. Tokko waqtii kana keessa amma warri ala ba'aa jirtan qannasaa. Lammaffaan immoo warri akka mucayyoo tanaa waliin hojjechaa jirtan. Warra qomcoota nama nyaata kana waliin hojjechaa jirtanii of eeggannoo godhaa. Bineensa wayyaa bar bineensi bar akka argee yuusu malee nama nyaatu jedhu isaa bineensi. Garuu kun immoo osoo waliin hojjetanii osoo harka tokkorraa waliin nyaatanii dhuganii wal waraananii wal ajjeesaa jiru. Nuti garuu dalagachuuf biyyaa baane malee gaafa biyyaa baanu mana arabaa keessatti qabsaa'uudhaaf biyyaa baane. Bara amma akkuma Suudiitti ijoolleen bari ijoollee warree bujjirani argaa jira wanta taa'atii jiru. Suudii bara akkas aduun ba'u sanarra dirree waraanaa godhanii ijoolleen achi wal ajjeesanii lafa wal godhanii wal bira darbuu jirani. Ilmaan Oromoo waan biyya baataniif beekame warra nama nyaata kana waliin hojjetinaa mee birrii ilaaltanii isaan wajjin hojjetina isaan bar sin nyaatu. Otoo madaamiin isin argu baatte isaan bar kutatanii sin nyaatan warra nama nyaata kana waliin hojjetina. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شمار كفون ترجرتو ما تيجي شو نقدر كيسان بدالا. بقدر أجيسني وامجتين تنجتو دبين كون دقالا يروح الدتي إن أجاها. كافتوكو اليوم برو كان كيسا دبي تجتو ده مجتي رومو نما لما إتي سوتشاني فوري كان أكلاني قال لك كيسان مجتين سو دكارا تي كواي تين لك كيستير تيجا فوتوسي إتي سوتشاني مدامي هركاباس تجتو ده. Jarri Amaara jetti nama lamaan na qabatanii yaa ta'u malee takkitti taate anuun dadhabu jetti nama lamaan jetti takka na qaba ammallee deebi'ee aleen keessatti micattiin ofiifiyyuu tiktook irra yoo beeytan doktor eenyu Jawaar jetti doktor Biiftuu Jawaar jedhamtu jechuudha dhayxa yeroo dheeraadhaaf irraa haasayaa turte micattii san isitu dhaqee ilaalee algatti hiiteet Amaarri jechuudha sababa wallolaniif ta'e tun afaan Amaariffaan beeytu haarawa dhufte tun immoo ala hojjetti bira tutturte jara Arabaa jechuudha. Algatti hiitee maal gooti isinitti fakkaate algatti gadi hiitee harka isillee hiitee halkan irribaa kaatee jechuudha sababa lola xiqqoo wallolaniif mallaqa isii kana fuutee maqasiin ciccirtee jawwaala isii cabsitee halkan akkasi kaatee biraa baddee jechuudha. Ragaa guutuu wajjin viidiyoolee arginee jirra. Gaafa itti dhaadattullee gaafa hiriyoonni isii yookaan obboleettiin isii silkidha itti himtee akkana gooteen baddu akkana gooteen baddu ragaan guutuun argamee jira. Micattii isaanii Doktor Biiftuun dhayxee suuraa waraabdee jirti arginee jirra jechuun hundi keessan argitan jedhee yaada. Hin jira YouTube irratti gallakkifamee jira. Hayyee micattiin sunillee achumaan achi hafte namni dhaqee isii dhawaa jedhe hin jiru namni waa'ee isii lammata dubbate hin jiru namni irraa waan kanarraa barate iyyuu hin jiru. Ammallee deebi'ee dhiyeenyuma kana keessatti micattii ta Itoophiyaa tunillee Amaaruma micattii ajjeeste. Argitan miti madaamin iyyuu sawa sammasteeshwaa jirti madaamillee duute maalillee duute jettanii haasaftan dhuguma sunillee jechuudha. Duun dhugaadha. Ka ajjeese ijoollee Amaaraati ajjeeste badde.
tagaaf irraa akkas gootellee lachiinuu hiyyaate sadii beekaa sadii ammas kun aleenuma kana keessatti itti deebiteet achumatti itti deebitee har'allee kun akkanatti micattii seera taarrabsiiste albee waraante seera kataarrafte jalaa badde jedhan baatee baddita amaaraa baatee badditee nammoo achumatti inshaallah akka rabbisii godhe taatii jechuudha. Ani kana dhibe ijoolleen keenya qaddaamonni mana rabaata akka anaatun akkasiniitun maal tafaan keessan tirfiisin oofa obboleewwan kee maa haasoytan ofirraa dhiisaame politikaa dhiisaame politikaan ciqillaatii kennatu iyyuu nujjeese dhiisaa politikaa obboleewwan kee maa kaayyoo qabdan miti kaayyoo qabnaa miti akkuma karoorfadhu isinillee waa karoorfattanii hojjettan miti akkuma yoo muulitti naa guuttamtee galeetuma jireenyuma boqonnaa uffu jedhee taa'eetiin yoo jedhee taa'eetiin ta'u jedhee sanatti haara galfadhe jedhu kan isinillee akkanuma bara yookaan akkuma namni kamuu ilmoo biyyaa qabdan haadha teessan yaaddaniirtan maatii keessan yaaddanii jirtan namni immoo kan hundi eeggatu uf eeggata deema yaa jamaa biyya irratti galtanii waa meeqa karoorfattan ganaa dhaltan ganaa heerumtan waa hedduu jira obboleewwan kee maal gootaniif gaagaatan lubbuu keessan dhiisa politikaa jalaa hafa jara wajjin inumaayyuu hin hojjetinaa jarri osoo isin nagahaayyuu qabaattanii nun jaalatan jarri akka jarri nun jaalanni arragaa wajjin ufii kiyyaaf irra gahe wallaahi alcaazim duraan ani afaanuma siya waan jedhan kan garuu ufii kiyyaa arge jechuu waan jarri narra hojjette wallaahi waggaa kana gaafa biyyaa ba'uu fi akkasuma boolee bakka komodeeshinii keessatti waan hiriyyaati yeroo raawwatan jechuudha odoo immaan kee xuruurradhu ka'ee hojii biraa deeme hiriyyaati yesan bakka biirootii jechuudha jarri guutuun manni guutuun isitti ol ka'anii isii yoo qabatan ana taaksii naa dhufee hojiidha akka yoo warri kifiila kiyyaa dhufee biraan fuudhe qalbiin jedhu narraatu gaafsan isii sana chiggatee achi deeme jechuudha waan godhu dhabaaf jettiin sun taarraftee garuu biyya galtee jirti yaa jamaa kaayyoo waan nama ngoon hin qabdu kaayyoo keessanii jedha jara kana hojjisaa faaxina isaan argitanii jennaan isin daffisu dhiiga keessan dhiiga goota keessan dhabdaniiti dhiiga oromummaatu isinitti dhagahama fakkeenyaaf isin bira dhufte bagajjee sana caalu jechuu dandeetti yoo san dhiini keessan isin daffana miti amaara taanan taf jettanii qabachuu dandeettan dhimmi politikaa dhimma sammuudha suutatti yaadanii haasa'an malee dhimma emooshin ta'aniituma nagartanii akkuma fedhan namatti taf jedhanii miti dhiisaa obboleewwan kiyya kanaan dura dhumanii of zaba politikaa tokkochi isaanii deebisuu hin dandeenyeeti keessattuu isin of eeggannoo godha namaa wallaluu irrallee madaamii wallaluu irrallee warra manaa keessa namicha manaa warra arabdoota kanallee wallaluu irrallee ijoollee jaraati irrallee akkasuma meeshaa isaanii mana keessaa maashinoota garaagaraa irrallee akkasumas to'anaa garaagaraa irrallee wallaahi obboleewwan of eeggannoo godha rabbi isin haatisu isin of eeggannoo godha lubbuu keessaniin jiraattanii biyya galuun waan salphaa isinitti hin fakkaatin har'a meebii rakkoon isin baay'attee dararraan isin baay'attee of jibbuu dandeessan garuu gaafa lubbuun teessan tarraftee biyya keessanii gadi buutan wallaahi ni gammaddan alhamdulillah ofiin jettan jiraachuu waan hunduma caala kanaafuu bakka argitanitti waan barbaaddan haasoftanii maaliif jarri isin ajjeesti eeshi isin ajjeestanii maaliif ijoollee keenya afur kun ka'anuyyuu dhaga'e jechuudha dubaayima keessatti sanuu aleenima jedhamtana keessatti jechuudha leesh maaliif dubbattan ka ofii dhooftanii ofirraa waa godhuu hin dandeenye inuman dubbatina dhiisa hojii keessan hojjedha kaayyoo keessan galmaan gayadha ofirraa kara biyya keessanii galaa yoo isinii gamteellee galaa itti dhiisa wallaahi biyya ormaa keessatti waan rabbi jibbullee hin dalagina waan namni jibbullee hin dalagina waan lubbuu teessanii hin taanellee hin dalagina ammas immoo waan jechuu barbaadu micattiin amma viidiyoo irratti argitan tuni xalabaa badaa jirti xalabaa gaafa baddanillee of eeggannoo godha mana keessa jirtan qofa osoo hin taane yoo gadi baatan sana manni naannoo jiran kaameraa qaban isinii galaa miti akkasuma kaameraan isin qaba ammallee mootuyyuu namni achi naannoo sanii dhokatee isin qarrasuu danda'a waan ta'eef suuta jedhaatanii eeggachaa laallachaa baha taaksiin isin ittiin baatan immootu taaksii seeraa higgaawii ta'uun qabaattu taaksiin higgaawiin yoo mana kontiraatatti isin bachisiifte isin qabsiifti isin qabsiis bakka feete isinii dhaabbachuu hin dandeettu isin bakka isinii dheessuu hin dandeettu jala isin dhaabdi poolisii abbaa feete jala isin dhaabdi tiraafikii abbaa feete jala isin dhaabdi ammaa illee xiqqishuma ati waa taatee jennaan si balleeydii jechuudha bakka itti si buustu hin deemtii jechuudha kanarra immoo taaksii beeytan nama beektee kan taaksii argattanii ka injiraan itti argan irraa bahee laggiseedha ijoolleen akkas hojjetan hin jiran akkasitti balaa yoo badda illee silaafuu badummaan oduu isin hafee bareeda ture
of eeggannoo nu barbaachisaa of eeggadha akkanattu maqaan keenya tolaan jiru maqaan keenya yoon tolin mataan keenya yoon tolin biyya ormaatitti reeffi namaatu galaa hin jiru obboleewwan kiyyaa wanti hundi qaala'ee jira reeffa asii galchuun makaraa wallaahi laazim jiraan keenya azabamee du'aan keenya maaliif nu azabama yaa obboleewwan kiyya dhiisa kaayyoo keenyaaf jiraanna kaayyoo keessaniif jiraata kaayyoo keenya galmaayyoo gaannee jennee nutu biyya ormaa keessaa kaan eeggalla maal gunaa namaan wal geenya qabsoodhaa taanaan warri qabsaa hayyuu meeqa goota meeqa dhabne tokkochi isaa nun bilisoomsine tokkochi isaa dhiin isaa gumaan isaa hin baane hunduu ka awwaalee dagateetumaan kama jiruutti dhaadata kama jiru wajjin nyaata baqa kama du'e bada isinumatu bada malee wanni galataa namni isin jijetu hin jiru ijumcatti amma duute jedha namni quba isii qabu hin jiru jechuudha qubuma hubuma namni isii qabu hin jiru jechuudha asabdanii haati isii waan keessa jirtu maatiin isii waan keessa jiru yoona garaa nama nyaattu eebjuun isii meeqa yoo lafattaf fuuran isii meeqa yoo lafattaf kanaafuu akka barbaadanitti jara kanatti afaan hin banina jarri siltii beeka baqa ajjeese afur isin biraa bade amma kanarraa baradhaa obboleewwan kiyya kanuma jechuun barbaadaa wasalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu garri achaanu sun amma hawaasadha jechuudha asiin immoo bishaan gurraacha jedhama daangaa warra kibbaa kana keessa jechuudha daangaa hawaasatti daangaa oromiyaa keessa shaashamanni irraa qarshii 25 qofaan dhufne jalbaawwan xixiqqoon duraan irratti ittiin deeman kun as jirtu kanniini kunniin amma old model kan duraanitti ka caccabe kun bishaan hangi inni fagaatu biqiltuurratti malikil jabbaar wallaahi alazim hagan isin jechuun danda'an waa bahara deemee argee miti